Uumaa sii deebisi. Uumee sii deebisi. Barakaa si godhu. Diina balleessi. Diina balleessi. Hamba gabbisi. Oromoo afaan takkaa godhu. Takkaa nu dubbisi. Dubbii nu beessisi. Waraana qaqeessi. Mana qaqaatis si bulchi. Gadabis si galchi. Gadaa si hulluusis. Waa barii si baasi. Waa barii si baasi. Waa gadii si baasi. Karaa si offolchi. Malkaa si offolchi. Deettuu si offolchi. Farda sangaa si offolchi. Dhugaa baasi. Dhugaa baasi. Arsii dhugaa dubbisi. Afaan takkaa nu godhu. Akki sun toltu. Akki sun toltu. Waan isii dhagaye. Lafti sii dhagaye. Abaabuun sii dhagaye. Hamba keessa si bulchi. Kinnimni gobbee dhaabe hambi gobbee qabatee gobbuu hamba diinaa keessa si bulchi. Diina afaan ededa godhi. Arsii afaan qadhabaa godhi. Diina sangoomsi. Arsii gabbisi. Arsii gabbisi. Gabbinna qabduun si bulchi. Sidii balleessi. Sidii balleessi. Akka musirraa qabi. Akka jabo sirraa qabi. Waa barii si baasi. Waa gadii si baasi. Waa gadii si baasi. Dhugaa tana baasi. Dhugaa odaa kanaallee baasi. Jilba karaa maleen hambatti citullee hambarraa qabi. Jilba uumaa hambatti qajeelchi. Dhugaa baasi. Dhugaa hambaa diriirsi. Dhugaa hambaa diriirsi. Duuba hambaa diriirsi. Dura hambaa diriirsi. Akki sun toltu. Akki sun toltu. Abbaa qe'ee tanaatiillee toli. Odaan kun kafaana. Gadhaabee hamba lafa gadhaabee odaan kun odaa haarawaa. Oduu haarawaa waliin hamba gadhaabu godhi. Ka hidda hambaa gadhaabu godhi. Ka hambi rabbultu godhi. Ka abbaan rabbulee hambi rabbultu godhi. Ka abbaa tolee hambaa tolu godhi. Akki sun toltu. Akki sun toltu. Eebbisaa. Uffolchine. Muufalcha. Waaqa jechaan kan hundaati. Lafa jechaan kan hundaati. Ayyee waaqa nagaan biqitee nagaan egaa qe'ee taallee qe'ee nagaan odaa agarre kaallee odaa dagaagee biyyattii rabbi haa jedhu dhaloota baruutii ta'u rabbi haa jedhu waan akkanatti kunoo qajeelloo tana waaqarraa uumaa tana argatee namni kun waan kana asitti uumee kana godhe biyyaallee itti dhufee asiillee hojii dhufee nama waan kana sirna jalatti dabarsu rabbi haa jedhu